أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الدرس الخامس: الحروف المنونة. التنوين: فتحتين، كسرتين، ضمتين. الدرس الخامس، barnoonni shanaffaadha yookiin boqonnaan shanaffaa. الحروف qubeewwan، المنونة sagaleeffamoo ta'an ilaalla jechuu, kanneen tanwiina qaban. التنوين tanwiina jechuun فتحتين، كسرتين، ضمتين. Amma yeroodha tanwiina jennu waa sadiitu sammutti nu dhagahamuu qaba. Maal? Fatxataynii fi kasrataynii fi dammatayn. Fatxatayniin fatxaa lama jechuu, kasratayniin kasraa lama, dammatayn jechuun dammaa lama. Fatxatayniin fatxaa lama jechuu, kasratayn jechuun kasraa lama jechuu, akkuma isiinuu kasraa lama taatee jirtu. Dammatayn jechuun illee dammaa lama jechuu. Jara kana akkamitti waamnaa waan jedhu insha Allah darsii teenya sana keessatti waliin baranna jecha. ميم فتحتين من، ميم كسرتين من، من من، ميم ضمتين من، من من من. Amma asirra dhaabbannee ibsa isii kennuu dandeenya. Miim fathaa qabu maa jennee dubbisnaa jenne darsii dabarte keessatti. Har'a immoo fathaan sun lama taatee gaafa dhufte, harfiin fadhe yoo fathateenii qabaattee, wanni isinii galuu qabu yoo miimiin ta'e man, yoo baate illee ban.